akkam jirtu daawwattoota weemmin oduu sa'aatii kanaaf kam nusin itti himna yoon ingidaas waliin intura dhimmi lammummaa obbo Jawaar Mohaammad irra deddeebiin ajandaa ta'uu itti fira boordiin filannoo biyyaalessaa dhimma kana qulqulleeffachuun barbaada jechuun ejensii immigireeshinii lammummaa fi galmeessa ragaaleetiif xalaa barreessira. Jawaar Mohaammad gama isaatiin dhimmi kun deddeebi'ee ka'uun isaatu sirrii akka hin taane akeekuun dhimmi lammummaa isaa dhimma falmisiisaa akka hin taane dubbata. Mallasaa Dirribsaa bal'ina oduu kanaa qopheesseera. Labsiin dhimma lammummaa Itoophiyaa deebisanii argachuu wanti jedhu namni duraan lammii Itoophiyaa ture lammummaa biyya biraa argate deebi'ee gara Itoophiyaa dhufee jireenya dilee jiraachuu yoo jalqabe lammummaa biyya argatee yoo dhiise akkasumas lammummaan Itoophiyaa akka deebi'uu fi yoo qaama dhimma ilaallatuu fi gaaffii dhiyeessee lammummaa isaa deebisee ni argataa jedha. Seerri lammummaa Itoophiyaa deebisanii argachuu akkana wayita jedhu boordiin filannoo biyyaalessaa immoo dhimma lammummaa Jawaar Mohaammad irra deddeebiin kaasaa jira. Boordichi xalayaa gidduu kana ejensii immigireeshinii lammummaa fi galmeessa ragaaleetii fi barreessanii dhimma obbo Jawaar Mohaammad irratti ibsan barbaadaa jedhe. Boordichi xalayaa barreessin ejensichi hanga guraan alaa sagalee bara 2012 dhimmicha irratti ibsa barbaachisaa naafee kennuu qabaa jedhe. Obbo Jawaar Mohaammad immoo yoo kaayyoo biraaf ta'e malee dhimmi lammummaa koo falmisiisaa miti jedhee jira. Jawaar Mohaammad dhimma lammummaa deebisanii argachuu isaa irratti ka'uun gaafatamaa jiru laalchisuun fuula feesbuukii isaa irratti ergaa barreessin ana dhimma lammummaa waliin walqabatee qaamni filannoo irraa na daangessuuf yaalu yoo jiraate waan hin milkoofne jedhee jira. Filannoo irratti akka dorgomu akkuma murteessin lammummaa Ameerikaa dhiiseen jira jedhe. Kanaafis adeemsa barbaachisaa mara guuteen jira kan jedhe Jawaar Mohaammad paaspoortii Ameerikaa deebiseen jira jedhee jira. Buuruma kanaan lammummaa Ameerikaa dhabuu isaatii fi waraqaan ragaa isaa fi kennamuu himee jira. Ragaa kanaa fi kanneen biroo barbaachisanis guutuun waajjira mootummaa Itoophiyaa dhimmichi ilaallatuu fi ergan galchee bubbulee jira jedhe. Adeemsa kana mara paartiin koongirasii federaalawaa Oromoo boordii filannoo biyyaalessaa fi beeksisuu Jawaar Mohaammad himee jira. Kuni marti raawwatame aangawoonni boordii filannoo biyyaalessaa dhimma kana deddeebisanii kaasuun isaanii maaliif jedheeti gaafata Jawaar Mohaammad. Oduu walqabateen dhimmi lammummaa obbo Jawaar Mohaammad irra deddeebi'ee ka'uun kaayyoo siyaasaa biroo of duubaa qabaachuu mala jedhu namoonni OMN'f yaada isaanii kennan. Dhimmicha qaamolee filannoo dhufuuf ofitti amanummaa hin qabnetu ajandaa akka ta'u fafarsaa jira jechuunis yaada isaanii qoodanii jiru. Shamsiyaa Nashuu bal'ina oduu kanaa qopheessiteetti. Wanni kun waan ammaa kana qabsiisuu jiru tokkoffaa lammummaa Ameerikaa isaanii fageessuu jedhee waraqaa fudhate. Kanaaf inni Jawaar dhimma amma ajandaa ta'ee deemu qabu osoo hin taane dhimma diinummaan mootummaan kun godhaa jiru malee. Inni lammummaa isaa seera qabsiifatee fudhatee jira. Lammummaa biyya alaa deebisee jira. Isaan filannoo kana gufachiisu akka Jawaar Mohaammad dhaaba Ofeekoo kana keessatti miseensa ta'ee ittiin fuuf saniif deema. Itoophiyaan akka Itoophiyaatti itti fuufti yoo ta'an xuxuqaa Oromoo kana dhaabuu qaba mootummaan kun. Duraan dursee Piroofeesar Biraanuu Naggaa lammummaa Itoophiyaa ni qaba. Burtukaan miidhagsaa ni qabdi. Wanni amma kana gandaa fa'anii akkuma fuudhan godhanii kan akka hin dorgomne tokko kana keessa alaam isa fuudhuu fi erga lammummaa Ameerikaa deebisee hin geessin booda namni kun lammii biyya kanaa haadha abbaan isaa sanyii isaa guutuun biyya kana taasisee osoo beekamu jarri duraa Jawaar lammummaa deebisee dorgomatee hin amantee hin turre lammummaan isaa eenyullee irraan fuudhu eenyullee hin kennuufi kanaaf inni dorgommii isaa itti fufuu. Wanni dhufu hin jiru kanaan booda wal kabaja jedhu jiraachuu dadhabani namni kamuu isaatu jiru hiree mataa ofii murteeffachuu malee kun nama sodaachisee si'a dhateettiin ofii abbaa biyyaa of godhee kaan immoo alagaa godhuun kun normaalii biyya kanatti dhaabbachuu qaba. Kun shira habasoonni biyya kana barsiifteetiin kanumaan mallee hin daareetti godhaa jirani.
Oromia baka dadati hidane amma cha kajro jiratunni gudunale Oromia gara gara himan jiratunni bilbilan oymanne fi yadasani kenane hidane kun akarrad abbatu gafatani jirum yadasani Muhammad Siraj Tukendes Mawai engineer Draje bagi jewel kabate ka jiru baye kanamale ya sisufi hamile nama kanamatu kuda namni tok media tibe abalu hatto da jechudas ga umsasas angosas wan kabunat timfakka hatto mansa kamirkanaw egemana sira bragaeti abalu hatto da gafamalte gafaragan irat merkana kana gamakotin wanti amma de majiru kun shirma siyasa wal tatani wal kuki sura atishane a janani moggatani mana hidatti sedarbu feto simmos yajjesa kesumat bawo lagga bita lagga keset namni tokko befesi salle yo guddate shane da me karata waamame itichi jira kaballan jira yolle kero kesa gorri hidu waan majiru ti kesa yolle falmi hakatrat falmatto falmi rugatrat falmatto sai gafi mirga babbe yimma waye mirga garamo mana matran ga majiru kana yolle falmatto kesa gorri hidan majira motumman akuma be kamo dibali batti ummato oromo rabbi wani kamne filan nasde mutanarati hidadan rebichan ajjechadan burjaji super badeti igum ummatati no bayani igum ummatadan galasa jira nam ammatum manon summati akkanamati inne gudani lagabu sani itafajjecha matarra dabani makamo gasani hidu ajjesu wajjira cufura usatani karha karqabe safilan no yodin same formata warat arga majete iyata manne sema mataga ba babate sileno da kopesho le furmanne sileno renne kabanne jir amma okara mata genya udiwan ram renne jir kopi sileno re jir rechu manuti hidan kam maduratu mata fintolle amma bodal de mata hon tola wanjiru kana yadan kam kana fu motu man charanen ne gabu hida dise tuma dise ajje cha dise sugaftu ga jiru rabate formata lachu tsabira hida fi ajje cha re bichi akuma jiruti de mata romodis qwal madur nu baratame dumne bannamale tum gonku ma walu diwanu jebi miti wanti kolle inuma wanu jejjebe shimale wan harmine nu busu miti njana namma akaya ga yetti Oromia oduduma kanan walqabate komina monne bakke wone garagarati jilmane hidamun walqabate daga hamajru kanarati commissionera commissioni policy Oromia rarsa mardasa dubisuf yallus yadasani daga udafe milkofne gara odu etyanu teneja umanne wani safta ubeka flachofis kopida motman command post godina le garagarara kae kasu qaba jadan jiratoni godina shawalita ana bakotube jiratoni umanne fe yadasani kenan umanne karana gan flanno demokratawa tasuf kopida jadanirum benya shiramu yadasani kendesera motman filanno kana yo adems suda fedi kabate filanno demokrasi gochu qaba ummatalle dangesun qabu bakkamari do wachun qabu command post fi filanno ne wolfanande oto command post jirummo filanno kun ngagefamu tari ega ummanni command post ka uqabada gafi ni qabu amalle sabamni sa waranni mare oto jiru waranni ummatake oto jiru filanno ka qabe sa hinde mamu hinde mamu ega bregae hubachu dandenya amma afgaru ka uqaba negan socho uqaba umman bilisata e filachu uqaba wankun ummata oromo le tawallaga fi ba wallaga ke isma gorin arfan irati ka uqaba guji fi boran ras ka uqaba yokanan ta'in filannon haka qabe sagagefamu dandamu namni kenyi dor samajira lakini adda ragajira hidamajira duajira bakachajira godanajira motumman yo duguma filanno kana sirritti agegge famu jede filanno tade mayote hala gari dana demu barbada yote genya barbada yote ummata kenya litarra dumajiran akkasumalle gujirra warra dumajiran kanaf motumman hala gari dan hala ifto minakabun ijolle ta kenya dumajiran nu tasgabese ummakanarra komandi kana kasu kaban jedan nuti gartokon dua gartokon akamin filanno sirri gaggesna demokrasi ergete malif command postin yo labsame hilabsame mujechumit erga labsame garu danga gab jahaga kana wagamma kana je danga gab danga sanun kinnam umanni oromo gujirat literat duazra
Otoo du'aa jiru filannoo sirrii ni gaggeeffamaa yoo jenne soba kun. Seera qabeessaatiin uummanni kun wanta barbaadu isaaf kan ta'u beeka. Dhaloonni qubee yoomiyyuu taanaan wanta isaaf ta'u beeka. Nuni wanta barbaannu beekna waan ta'eef uummanni keenya firii ta'ee filannoo kanatti deemuu qaba. Oduu keenya xumuraatiin magaalaa Jimmaatti hiriirri deeggarsaa ministeera muummee Abiy Ahmediif taasifame. Hiriira deeggarsaa kanarratti jiraattonni magaalaa Jimmaa fi aanaalee garaa garaa godina Jimmaa akka hirmaatantu himame. Waltajjicha irratti argamuudhaan haasaa kan taasisan kantiibaan magaalaa Jimmaa obbo Makkiyyuu Mohaammad uummanni nagaa fi tokkummaa isaa eegsisuu qaba jedhan. Guyyoota muraasaan dura hiriirri deeggarsaa wal fakkaatu magaalaa Jimmaatti taasifamuun ni yaadatama. Walumaa galatti oduun sa'aatii kanaaf.